nan deema jettanii karaa keessan kaa carqiisni haa godhu ijoollee nagaa rabbiin isin haa argisiisu nagaadhaan deemaa ijoollee keessan laalati nagaadhaan natti deebi'aa ka abbaa gonfoo kiyyame nyaata kunoo isinii qopheessetan jira ganama akka dugda jaarsatillee jedhee kana naannoo illee buqqee qoraafetti isinii naqe marqaallee isinii marqeetan jira abbaa gonfoo kana nyaadhati aannan teessanillee unadhaati ka beenaa ka kunoo maalinni kan ittiin deemassunu silaanu ka fardaa fi gaangee malee homaan beennu isa sanirra gize bakortan of eeggadha abbaa gonfoo nan yaadda'a kunoo wanni kunoo cici jettu tana kunoo ijoolleen teenya bittee nuu kennite tana takka anatu iyyuu ijoollee tiyyatti ittiin haasa'a kunoo silaanaafis isiniifis kennanii teessassa fudhadhaa deema maal jedhaniini kunoo akkuma wanni hoggaa sanarratti bilbilan cici jettu tan maalinni maal jedhaniini waanuma barri fide kana hin beeku makuma sanuyyuu dagadheetoo jira anallee akka namatu manatti na barsiise qabaluma tanaaf isaanumatu na barsiise waan hundamatti nyaata eshi nyaatanii bakka abbaa gonfoo kiyya makiinaa san ammanaa dhufte sammuu kiyya keessatti makiinaa san eeggadhaa ka nagumaan naa gala akka ijoollee leensoo tiyya naa dhungadha gonfoo kiyyallee naa dhungadha mee ciisichi isaanii maal akka fakkaatu naa laala tiraasin isaanii karam garagaranii akka rafan hundumaa sirritti naa laalate koota amanuu ani micayyoon tiyya gizee raftuu tiraasii deeme tan tiraasii saafi mucaan kiyyallee qurxii narraa ture erga bartii san deeme ishii faadhamma baate tiraasirraayyuu ciifteen bultu halkan ka'e tan tiraasii sirreessaaf kutaashii dhaqe amma maali gonfumti sun halkanuma ishii ilaalee malee barmamaa miti mee isanillee sirritti itti naa hima abbaa gonfoo ganamallee akka nyaata nyaatutti naa hima abbaa gonfoo anillee ciccicii tana nan bilbilaa fi ciccicii tana bilbileeti fanii ittima beena kana gumaannaa galaa yoo achi keessa illee ciccicii sannaatti himaati ishiidhaniin nan dhagaa sagalee keessa waan ijaan isin argaa miti meekaa beenaa afurri sibiila kana xiraa dur farda keenyan deemna amma kana nama walirra teechisanii akkanatti walitti fe'anii deeman odoo farda kiyyaan ta'e xiraa kana maaltu amma kunoo sana xalleedhaan hunoo kana walitti dhufeanii ajab salphaan maali haaduun dhiitte walumaan dur fardaan finfinnee dur fardaan deemna abba kunoo wakiiladis karaatti dagattee ijoollee kiyya biraan nan geenye nan salphadhe baalu abbaa kiyyaa tan taafa abba bakka kanatti eessa abbaa kiyya mahaalan godhe wanna tanas dawwaluu shiin beeku akkuma itti dawwalan injunaan agartu dadhawwala dheetanan maal jechaa jirti maal jetti hera gonfo maal xiixii jetti ani boomsa gonfoo kiyya daadawwalessee xiixii jetti kana achi kiisii keessa haa teessu maalga karaa namaan dhumu finfinnee durirra gadee kana xaafii adiitu faca'ee irraa galaa ture rufa sanaa gaditti kuna farda kaadhisaa turre dur hoggaa waxxaatummaa hoggaa dargaggummaa kiyya rufa sana keessatti nama meeqan darbadhee waraane yoo farda kaachifnee kaan qabannaa wal ari'aa turre sana kunu abbaa guddisaa faa wajjini finfinneen akka durii miti baalamma kana dur waaman wal dhageessisu amma kana keessaan ijoollee kiyya arga ijoolleen kiyya rakkachuu dhoostu ijoolleeti jireenya nana ofirraa si fageessee rakkadhe abbaa ka'ee tanaan abbaa bariisotitti gara malee
Horu karooftee juula fana nagartu. Hayee tan abbaa bariisotitti gara. Yaa abbaa warri kun yaa abbaa bariisoo dhagumaa waltani fayyumaa tole seen ta'a bas gara ta'a tole tole ka maali ijoollee tiyya biraan dhufa dheetanii isaan laaluu dhufa dheetanaan waallee rakkatan jedhe kinoo finfinnee kan akka durii miti dur miilan keessa deemna amma kunoo karaa isaa wallaalee kunoo aduun natti dhiittee tanan anasitti goree abbaa bariisoo koo atuu bagaas jiraatte kaa kunoo tole naan baade abbaa bariisoo warri kun naguma fayyuma basgeera ta'a abbaa bariisoo ta'a tole na. Abbaa gombo noodi taayi naan dadhabdee dhuftee karaa kanarra baatee bineensi si nyaattee ooltee hanaan baga dhuftee noodi taayi bunna danfifamu gonfoo bira sin geessa anatu si geessa tola kee baay'ee waa meeqa wajjin dabarsinee jirra. Dadhabdee tabarkaan gaa ooltee magaalaa kana keessa makiinaan si buufteedhuma deemte maal kana ulee mooloo wanti tiksitamoo kanatti fiddee dhufteef maal caammaa dheeraa boottii jedhan kana suumaaf fidde magaalaadha siin jijjiiraati siin gargaara homtuu rakkoon hin jiru hin odeessinaa bishaan niqattee dhufta amma akka miqeen warri fira abbaa wayyeessaa nagaadha. Agumaatu as jiraatte finfinneen akka durii miti kunoo karaa sirma karaan deemnu jijjiirame lafti duwwaan hin jiru hundumtuu mana bichaa ta'e garuu manitti goruu wallaale finfinnee dur miilan keessa deemaan oorre har'a wallaallee kunoo meedhiisi sareenna nyaatteen oole. Osoo asii dhabamtee garamitti akkan goru hin beekun ture. Asii mana achii mana akka dur miti meena dhiisi. Ulee ati mooma ani maal akkuma dur seeni kaa shimala kiyya qabadhee dhufeeni. Asitti kunoo wanna gurratti qabatan kana malee namni qabatee gad deemu jiru dur hundumtuu shimala baanneetu deematii turre karaa yeroo deemnu finfinnee kana keessa yoo deemnu dur shimala qabannee deemnu. Kan ammaa kunoo hin jiru inna meedhiis abbaa bariisoo ko maal ani kaabootti akkuma durii san raareetu jiran seekaan finfinneen akka jijjiirame akkanatti hanna duri koo miilan deemaa gabaa soolaa turre raare boottuma godhannee deemaa turre. Akkuma sani jedheen boottii koo kaawwadhee dhufe kaakunoo asitti maal miiluma duwwaayyoo osoo deemani amma waa takka dhoqqeen naman tuqu asitti miiluma duwwaayyoo osoo deeman dhuguma jette abbaa bariisoo koo tole baganaa jiraatteetu naa bitta borushi tole gonfuma kiyyattuu osoo naa dawwaltee nu dhufee na fuuchuu danda'a meekaa tole nagaa nu bulchuutii rabbi. Ganamaa kaanee mee gonfoon kiyya kan nageessitee kan dhufee na fudhachuu danda'a isaanuma ijaan arguu dhufe mee hattu ani maalittan beekan akka hattuu guuttee jirtu finfinnee kana keessa dur oromoo bichaatu miilan dhufe gabaa soollee gal waa takka hattuun illee jirtu ani maalittan beeka akkuma durii sanissee. Akkasuma jedheen nufi abbaa bariisoo koo tole jaartii fuuta. Abbaa wayyeessaa nagaadha. Gonfoo kee argeeraatii mucaan boo'insi biran si geessaatii si bilbilaan inni illee dhufee si fuuchuu danda'a homaan rakkatin. Akkasedha homtuu rakkoon hin jiru. Sichi fixinaa keessaa baateettaa barduu dhiyyeessi nyaattee oolte maallaqa ilmoo keetii geessitu. Sirkaa fudhatanii si galaafatanii oolani. Maalaati haati gonfoo akkam kophaa gassi dhiibte bineensi si haa nyaatu jetteenuma gassi dhiibte.
ati jannummaa kan kee inni durbaa akkasitti bookkesun yeroo isaatiin darbeera yeroo ammaa namuma beekutti dhiyaateeti deema malee akkanumaan ka'ee finfinneetti na deemu nyaatamtee ooltee baguma dhuftee tifii bilbilaati mee akkamii magaalaan sii ta'e haadha goonfoorra asirratti fuuchuu qabda anillee maa kunoo asumatti dhufee asitti hafee kunoo fuudhe jireenya akka gaariin jiraataa jira qonnin jiru meesha kanan jettu wama yaraadhuma dalagatteeruma jiraatta asitti fuutee keenkeenni baadiyyaa taa'u mee maal jetta maal jetta abbaa Bariisoo maal kolfaadhaa jeefta galgalaan maal kun sila haadha gonfoo dhiisitu yammoo finfinneetti galee maal jetta silaati maal ganaa dhulluma keessa qeekiyya dhiisee atillee ka durumaan asitti galte qonnallee kaanii gabaree manqochisiifadha yoo ta'ellee haadhuma gonfootiyya wajjiniin asitti galee lafallee gabaree qochisiifachuu yoo ta'e malee jaartii biraa fuuchuun kun illee natti hin tolu yaa abbaa Bariisoo ganaa galgala keessa jaartii biraa fuuchuun baallaa gooti salphina haadha ijoollee kiyyaa kan waliin haarrii filanne wajjiniin taa'unaaf wayyaa mee natti hin fakkaatu innillee natti hin tolu mee hin mari'annaa kaa garuma fuulduraatti mari'anna malee abbaa Bariisoo haadha gonfootiyya kan ganamaan kaatee aannan buchuma qoraastee itti naqxee naa kennitu qixa marqa dhadhaa keessa yaaftee na nyaachiftu dhiiseetiin booddee salphina garuu beekaa waanuma hundumaafuu boru mari'anna ijoollee tiyyaas laalee tanan walitti deebinee mari'annaa yaa abbaa Bariisoo kooy waan hundumaa rafnee kaaneetti yaanna kaame tole. Abbi jaarsumti kun mama waan nuti sunuyyuu gacha'etti na jalaa hin jedhe abboo karaa rabbiin isaa hin gargaara homaan ta'u duruu kanumatti deddeemeetu mangalaa jedhee maal kuma meeqanuma dadhabbii kana wajjiniin mee cicicii tana ka'ee kan ijoollee xiyyatti bilbiladhee tanan mee nagaa jedheeni too abbaayitis dhufaa jira jedheetoo isaanitti hima ahii yaa ijoollee xiyya tana amma waanuma nyaata sanuu maaltu isaanii qopheessa. Ay, mucayyoon tiyyaayyuu nyaatuma sanuu hojjedha jettee na jalaa dadhabdiiyyuu beeku. Ana waan hojjisiisu tayyaadha. Ay, yaa mana tamaarii kana waanuma nama goon hin qabu. Waadhumaanillee adda nama baasa. Leensu armeen dabalteetti. Garuu dubbisuun kan keenya jiru addanatti dubbisa rakkoo jiru hundayyuu anatti irraa bara. Wow, armeen immoo amiin dandeessu. Armeen amiin dandeessu kanaafuu bilbilte. Bilbila moo isheen nuti ala siin jettu bakka goota fidi siin jettu malee sitti ni iftummaa bakka sana jiru. Bilbila kanammoo itti ni mayyootis immoo na diduu barbaadde. Dubbisi jalaa kaasiti maqaa soo fidan jetti immoo na horti. Aloo armee gonfoo armee Oromiyaa bara ati armee koo qofa osoo hin taane armee Oromiyaa. Naguma naa jirtu. Isho. Baguma nagaa naa taatan gonfooki. Hundaaf rahmattuu, hundaaf laattuu mi akkafnaa jirta. Nuti nagaa siif jirra, fayyaa siif jirra, barumsatti jabaataa jirra, si gammachiisutti jirra. Waamtuu rakkoon hin jiru hin yaadin. Leensuuti yahoo. Isho nyaatti ati hoonaa nyaattaa sareekoo isho mee akkamitti raasin isinii ta'ee jira micayyoon tiyya tiraasumarra bulti halkanuu lafana jalaadha itti jedhee taffaa yaadda. Leensu laf tiraasi ofii dhiisee
ofii lafa bulee isii tiraati. Ila gaara kanaan ga'e lafa gogaa waan tokko lapheen baatine. Isinnatti kolfa maal goota? Maal gootanii miti isinnatti kolfa? Ani maalan godhare? Numayyi addaa isin maalitti beektanii miti yaaddoo kiyya kana? Lapheen baatine wanti hundinuu guuteefii jira. Ofiisiitii isiidhaa guutee waan hundayyuu guuchisee isin jira. Homaa rakkoo yaade. Homaa yaadin. Kunoo wanni kunoo keessa galchessan keessa gadda deemee tanani kunoo qarshii achi keessa si galche mucaan hiriyaa keetii san isatti dhaqee kennee tanani abbeesitti nimi abbee birrii biraa sinii haa kennu. In dhufaa jira abbee dhufaa jira. Ani ko uummattan isinii erge waan tokko tokkoon bitattan jedhee. Dhufaa jira? Wow! My God! Dhufee karaa baduun oolu makiinaa seeraan hin qabata garuu ulee fudhate owwana ulee fudhatee dhufa uleen magaalaa hin fidan ulee fudhatee uleedhaan namatti qabu. Kamiifuu yeroo inni dhufee simannee. Biyyatti naa kenni ishiitu beeka waa'ee koo kana sirriitti ayyaa durbata nama. Kan akka durbaa eessa jiraan? Sin dubbisayyuu jedhaa jirti. Homa? Amma kan erga dubbatti si gaafi digaa sagalee siin nagaanis. Asken armee koo jirtaay nagaadha galata waaqayyo jirtaati. Tu beeka waa'ee koo kana sirriitti ayyaa durbata nama. Kan akka durbaa eessa jiraa nama hubatti leensuuto yaa intalatoo yaa bareedduuti yaa hubattuuti yaa ogeettiiti yaa leensuuto naguma naa jirta. Si yaada malee nagaa kooti. Shukaan miikoo akkasin dhiphatinii. Itti nagaa keenya. Nuuf jettee wanti yaaddessu hin jiru karaa kaminiyyuu. Harmee. Hundaa olitti akkaati nuuf yaaddu nan beeka. Haati ofii yoomiyyuu gara laafettiidha. Wayyaa harmee koo. Dhuguma siin jedha kan akka keetii addunyaa kanarra naaf hin jiru. Qopheeffattamu akkamimeemmoo maalumarra jirta? Adaruma kee biddatti na jalaan gubatin biddeedhaan tolfadha jetteetu. Amma biddatti gubattiitti faanaa hortaa eelee. Lakki biddeen hin tolchin ishi inaanuma jalaa hin beela'ina. Leensuuti ya birriin isinii erge. Harmee qarshichi keenu ga'ee jira. Eeyyeen homaa rakkachaa hin jirru. Eeyyeen hundaa olitti akkaati nuuf yaaddu nan beeka. Haati ofii yoomiyyuu gara laafettiidha. Wayyaa harmee koo. Dhuguma siin jedha kan akka keetii addunyaa kanarra naaf hin jiru. Harmee ofii keetii uffanni kiyya wanni festaalii lama guutuu caamman illee akkasumatti jira. Anumaan barbaadu akkasiin barattanitti hin jiru. Naa bita abbaa goffootu maal siif hin bitanaan jedhee samoonaa hoo finfinnee deebi'ee siif hin bitanaan jedhe. Iyyaadde naa waa'ee kooti. Waa'ee kooti iyyaadde isinumti nagaa naa ta'a isinumti barsiisanii nagaadhaan naa kootta. Ishi ijoollee koo baay'een isin jaaladha. Ijoollee koo baay'een isin jaaladha. Bakka guddaa naa ga'a. Homtuu isin argatin. Homtuu karaa keessanirra hin taa'in. Eebbifamtoota ta'a. Dhala Ameen harmee koo. Ameen. eebbaa ta'a. Namaaf ta'a. Namatti gufuun ta'ina. Gufuun karra keessan taa'in ijoolleeti. Ishi nagaa. Ameen. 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 Atillee. Ganaa ta'a. Ishi ciao ishi. Yaa ijoollee. Atillee nagaa naa ta'e harmee koo. Baay'een si jaaladha. Gonfoo beektaa rakkoo jira. Harmeeni bilbila kee hodhu. Harmeeni kolfa isiitiin jechuudha. Rakkoo wanna hundaa jechuudha. Qormaata jiru hundaa
kolfasiitti nuuf duba dhoksiti. Nutti hin kofalti garuu anna nagaa beektamu waa si dhibu keessaa jechuudha yoo haadha gaddisaa wajjin nagaa ijoollee silaa yoo gurran qabu jira anoo biratti haasa'ume. Nan nagaa garuu haati takka hagam akka dhala isheetii dhibbattu dhugaa dubbachuuf anaan na dhiba. Yaaddaani baanaaf yaaddaani maaliin godha? Naguma naafaa ta'an daa'imatti waa hunda himachuun gaarii miti. Amma laal ishiin ati rakkatta waan tokko kan horii gurgurtee aannan horii gurgurtee kam nu ergitanaan jette rakkoo kone ijoollee fuutitti manni koo guutuu dhaqee kana uffatteetuma jedheetuma akka isaan barsiisanii baanii hojii gaafa qabatan seenaa hundaa tokko dhitti amma barataa ta'anii hubaatti ni ijoollee kiyyatti osoo qaba waan hunda waan gaaris waan badaas dhosseetu waanuma nama bashannansiisu bichaa waanuma hir'uu isaanii bichaa guututu na baata malee maal jedhee tanan garaa isaaniin akkana naan jedhe hama abbaan nettini abbaan keessan inuma naaf godhaa jiran jedha ammaa miti yeroo isaanii galu ammaa miti waan ta'eefuyyuu amma isaan timirtuma isaanii haa baran. Ni kee kayyamee hin deemna suuqii deemneti abbaan waan dhufaa jiruuf buna binna suuqii deemna dalaqesan qophaan kudha kan galu manni kun sunis wal fakkaata waan ta'eefi wajjin hin deemna amma tokko si lakkisa waan ta'eef suuqii deemnee waa binnee tolfna ka'e.